Being aborted in India after they identified that they're females. According to the statistics of 1996, US Department of Justice, 2,713 women are being raped every day. Every 32 seconds, one woman is being raped. I've been raped in US until the time I'm here. Islam has the solutions to the problems regarding the of the West. clothing of hijab. The first is Being aborted in India after they identified that they're females. According to the statistics of 1996, US Department of Justice, 2,713 women are being raped every day. Every 32 seconds, one woman is being raped. I've been raped in US until the time I'm here. Islam has the solutions to the problems of the West. the prophecy of Prophet Muhammad, peace be upon him, in the Parsi scriptures. أمامه واي ملته وخان تنبيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان كتابنا منتي بارسي خيسة تبسمع لالو زوراستر نما منتي زوراستر زمونديس أكسمس أمنتين كن بارسيزم جامونيس نو أمام أمنتي وقوتكم لما في البشن دورة دتشي فارسي وقاو بارسي خيسة توري أمنتين كن أمنتي ميكانيزم يخان أمنتي وري بالدقبرو جامونيس نو أمام أمنتين بارسي كن كتابنا غرغرا لما كبا إسانيس دساتري في أفيستا جامن كتابني أفيستا جامو كن زند أفيستا جامو نسنو أمام كتابني دساتير جامو كن دساتير في كلن دساتير جامون بكلمة تقدم أفيستانيس كرد أفيستا في كلن أفيستا جامون بكلمة تقدم أكسم زندي في ما زند جامون أمام These Parsi scriptures, in several places, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam كتابن بارسي خان يدو بستان رفينسين نبي محمد صلى الله عليه وسلم بكيدو تيمو مساوبت كتاب أفيستا خان فربادين نيش بقنا ديدم سدت لكو سربتو كفي ديدم سقلتي مكان إسا إنجفتا جامع مكان إسا أستفرت أريتا جامع سوشين تجامع وامم جامع بسمجر أكتم بيتي خاناتي إن إنجفتا سوشين تجامع وامم مكان إسا أستفرت أريتا جامع أكو بينو نبي محمد صلى الله عليه وسلم ويتمكى بننسان إنجفتا نجر جيتي سوشين تجامع مو أكا إنسايكولوبيديا هستينجيت نما غلطون فمو مالو جيتشول خنمو هيكا جيتشا مكا محمد جوت صلى الله عليه وسلم خنافو نبي محمد صلى الله عليه وسلم مكادان كتابان بارسي خيستي سبسمني جرو دبالتان إني أستفيت أريتا جامع وامم جامع بسمجر أستفيت أريتا جيتشو نما غلطون فتو جيتشول kunis hikka maqaan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan lammata isa Ahmad juuti Ahmad jechuun isa galatoonfatu jechuudha dabalataan Avestaa keessatti kitaaba Zamiyat Jesht boqonnaa 16 lakkoo 95 irratti akkana jedha 95 that his friends will come, the friends of Astavet Areta, who will be fighting hiriyoonni isaanii dhufu hiriyoonni Astavet Areta warra ummata badii irra jiru lolu warra haalaan yaadu haalaan dubbatu akkasuma warra haalaan dalagu arrabni isaanii dubbii sobaa takka illee dubbatu mul'anni kun waa'ee sahaabaa dubbachuu jira maqaan Astavet Areta jiru kanas biratti ibsame hiikkaan isaatis nama galatoonfatu jechuudha maqaan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam timbiitiin kun waa'ee sahaabaa dubbachaa jira sahaabonni nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummata gaariidha ummata haalaan yaadu waan gaarii dubbatu waan gaggaarii dalagu arrabni isaanii dubbii sobaa takka illee dubbatu kana jechuun warri kun hin soban jechuudha akkuma seenaa irraa barreetti maashaallah sahaabonni hundi warra dhugaati Sahabas, mashallah, they were truthful. nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaaba amantii Paarsii kan lammataa kan ta'e Dasaatir keessattis waa'een dhufiinsa isaanii ibsamee jira Dasaatir jechi jiru jechoota lamarraa ijaarame das fi aatir hiikaan isaatis kitaaba kutaa 10 qabu jechuudha akkasumas jecha qeenxee yookaan singulaar ta'e kan dastuur juuf akka jecha hedduu yookaan pluraal tajaajila dastuur jechuun seera amantii jechuudha kanaafuu kitaabni kun kitaaba seera amantii ta'e kan kutaa 10 qabu jechuudha akka Dasaatir keessatti ibsametti wayita faarsonni amantii isaanii gadhiisan wayita warri zooraastriin amantii isaanii gadhiisan wayita isaan karaa irraa jallatan namni tokko gammoojjii keessatti dhalata hordoftoonni isaa warra faarsiin injifatu warra faarsiin to'atu isaan ilma namaatiif rahmata ta'u isaan ibidda mana sagadaa keessa jiruun gabbaran isaan gara mana rabbii Ibraahim ta'etti gara galanii sagadu manni sun namoota irraa bilisa isaan hoggantootaa fi olaanoo faarsii tasbag fi bakkoota sagadaa kan faarsii ta'u nabiyyiin isaanii nama dubbii gaarii dubbatuu fi nama wantoota ajaa'ibaa ta'an dalagu mul'anni kunis nama biraa osoo hin taane waa'ee ergamaa xumuraa fi goolabbii waa'ee nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubbachuu jira Messenger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. dabalataan Bundaahish boqonnaa 30 lakkoofsa 6 hanga 27 irratti soosheent nabiyyi xumuraati jaamee ibsamee jira akkuma duratti isin hime
akka ensaayikolopiidaa irratti ibsametti soosheent jechaan nama faarfamuu akka godhatu jechuudha. kunis nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibsa. Timbiitii kana keessatti nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyii xumuraa akka ta'an ibsamee jira. kun gabaabumatti waa'ee dhufiinsa nabi Muhammad kan kitaaban Paarsii keessatti ibsame. Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the Parsi scriptures. Let's discuss the prophecy of Prophet Muhammad, peace be upon him, in the Buddhist scriptures. amma immoo waa'ee dhufiinsa nabi Muhammad kan kitaaban Budaa keessatti ibsamanii halaallu. kitaaban Budaa hundi isaanii jechuu dandeenya. waa'ee maayitirii dhufuuf deemuu irraa dubbatu. Chakvaatii Sinaat Sutantaa D111 76 irratti akkana jedha. Budaan biraa maqaa maayitirii juunni dhufa. isa qulqulluu ta'e, isa olaanaa ta'e, isa beekaa ta'e, kan hikmaa fi amalli gaariin isaaf kenname. kan beekumsi hawaa kanaa guutumatti isaaf kenname. inni beekumsa humna guddaa irraa argatu addunyaa barsiisa. amantii jalqaba irrattis kabajamaa ta'e, kan jidduu irrattis kabajamaa ta'e, kan xumura irrattis kabajamaa ta'e barsiisa. karaa jireenyaa dhugaa ta'ee fi kan hirruu takka illee hin qabne barsiisa. akkuma an monokseewwan dhibbaan lakkaawaman qabu kanatti inni illee monokseewwan kumaatamaan lakkaawaman qabaata. mul'anni kun kitaaba Sacred Books of the East mujallada 35ffaa fuula 225 irratti irra deebiin ibsamee jira. sunis akkana jedha. maayitiriin haalaa fi amala akkanaa fi akkasii qabu ni dhufa. eega jeen booda akkuma an hoogganaa namoota dhibbaan lakkaawamanii ta'etti inni hoogganaa namoota kumaatamaan lakkaawamanii ta'a. wangeela Budaa fuula 217 fi 218 irratti ana handaan Budaa akkana jechuun gaafate. yaa eebbifamaa, egaa ati deemteen booda eenyutu nu qajeelcha? inni eebbifamaa ta'ee Budaan wayita deebisu an Budaa jalqaba dachitan irratti uumame miti, akkasumas isa xumuraatillee miti. Budaan biraa kan dhufu ni jira. qulqulluun, olaanaan, beekaan, kan hikmaa fi amala gaariin faayame, kan beekumsa hawaa kanaa guutumatti qabu ni dhufa. inni amantii gaarii barsiisa. amantii jalqaba irratti kabajamaa, jidduu irratti kabajamaa, xumura irratti kabajamaa ta'e barsiisa. amantii dhugaa irratti hundaa'e barsiisa. karaa jireenyaa guutuu ta'e barsiisa. akkuma barattoota dhibbaan lakkaawaman qabutti inni ammoo barattoota kumaatamaan lakkaawaman qabaata. He will teach a religion which will be based on truth and will be a perfect way of life. And he will have many thousands of disciples as I have only hundreds of disciples. ana handaan irra deebi'ee akkamitti isa beekuu dandeenya jee Budaa gaafate. Budaanis wayita deebisu maayitirii jedhamee waamama jedhe. maayitirii jechuun kan namaa garaa lafu, kan nama jaalatu, arjaa, kan namaaf nahaa ta'e jechuudha. jecha afaan arabaa kan jechoota kanneen hunda bakka bu'u isa rahmaa jedhu. rabbi quraana keessatti suuratul anbiyaa suuraa 21ffaa aaya 107 irratti akkana jee isa ibse. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. We have sent thee not but as a mercy to all the world, as a mercy to all the people. aalama hundaaf rahmata goone malee sin ergine. This word rahmah, jechi rahmaa jedhu kun jechoota isarraa horan waliin walumaa galatti quraana keessatti yeroo 409 ibsamee jira. suuraaleen quraanaa hundi suuraa tawbaa malee foormulaa bareedaa kan bismillahir rahmaan rahiim jedhuun jalqabu. maqaa rabbii kan akkaan rahmata godhaa fi araarama ta'eetiin. kanaafuu kitaabban amantii Budaatis haala hundi jechuu dandeenyuun waa'ee dhufiinsa maayitirii yookaan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibsanii jiru. dabalataan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaaba Budaa kan Sacred Book of the East mujallada 11ffaa fuula 36 Mahapariin banaasotaa boqonnaa 2 fuula 32 irratti yaa ana handaa akkuma Budahaaf barsiisaan dhokataa fi ajaa'ibaan jirretti barsiisonni harka cufamaa hin qaban. nuti beekumsa of biratti hin dhiisnu, namaaf ibsina. akkuma beeknu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahyii rabbi irraa argatan hunda ilma namaa cufaaf dabarsanii jiru. sahaboota isaaniitiifis beekumsa isaanii namarraa akka hin dho'isne himanii jiran. akka waan beekan barsiisanii fi akka beekumsa facaasan ajajan. kanaafuu akkuma timbiitii keessatti ibsametti wanti ajaa'iba yookaan dhokataa jedhamee namarraa dho'ifamu hin jiru. kitaaba Budaa kan Sacred Books of the East mujallada 11ffaa fuula 97 Mahapariin banaasotaa boqonnaa 5 lakkoofsa 36 irratti chapter number 5 verse number 36, it says that as Buddha had a servitor by the name of Ananda, so shall the mighty. akkuma Budaan qaadima ana handaa jedhamu qabutti maayitiriinis qaadima ni qabaata. akkuma seenaa irraa barreetti qaadimni nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anas ture, rabbi isarraa jaalatu. inni ilma Maalik, anas rabbi isarraa jaalatu. abbaa fi haati tiyya anaa waggaa 8 nabi Muhammadiif sallallahu alaihi wasallam na kannan jee dubbate. haati isaatis akkana jette, yaa ergamaa rabbii,
mucaan kaadima si haa ta'u fudhadhu jetteen. Anas rabbi isarraa jaalatu akka nuuf himetti nabi Muhammad akka ilma isaaniitti isa lakkaa'u turan. Jaalatamaa jechaa isa waamaa turan. Anas rabbi isarraa jaalatu yeroo hunda nabi cinaa dhaabbachaa ture. Yeroo nagaa fi yeroo waraanaatis, yeroo bal'oo fi yeroo rakkootis biraan dhabamne. Kanaafuu dalagaan ana handaa fi anas wal fakkaataadha. Wayita arbi guddaan dallanee gara budaa fiigutti ana handaan budaa bira dhaabbatee ture. Haaluma wal fakkaatuun dirree waraanaa Uhud irratti anas rabbi isarraa jaalatu umrii isaa 11tti wayita diinni nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam dhiyaatanii isaan marsanii turanitti bira dhaabbateera. Dirree waraana Huneenitti umrii isaa 16tti wayita diinni xiyya qabatee nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marsatti anas rabbi isarraa jaalatu nabi bira dhaabbateera. Kanaafuu akkuma wayita arbi dallanee gara budaa fiigee ana handaan bira dhaabbate sanitti dalagaan anasiis wal fakkaata. Kunis timbiitii maayitiriin kaadima ni qabaata jiru kan guute. Dabalataan wangeela budaa fuula 214 irratti akkana jedha. Maayitiriin dhufuuf jiru kun budaan dhufuuf jiru kun amaloota addaa jaha qaba. Inni duraa barumsa jalqabaa yeroo halkaniiti argata. Lammaffaan wayita barumsa argatu ni ifa. Sadaffaan du'a aadaa du'a. Afraffaan yeroo halkanii du'a. Shanaffaan wayita du'u qaamni isaa ni ifa. Jahaffaan eega du'een booda qaama ilma namaa uffatee dachii tanarratti mul'atu jedha. Amalli jaan kunniin waa'ee nabiyyii xumuraa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malee waa'ee nama biraa miti kan dubbatan. Akkuma beeknu wahiin jalqabaa yeroo halkaniitii isaanitti dhufe. Duratti akkuma ibsetti Quraanni suuratul Dukaan suuraa 44ffaa ayaa 2 fi 3 irratti akkasumas suuraa Al-Qadr suuraa 97ffaa ayaa 1 irratti Quraanni halkan kabajamtuu taate keessa buufamee jira. Dabalataan raagni sun inni ni faja. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayita wahii argatan beekumsaan ifaniiru. Mul'anni sadaffaan du'a aadaa du'a jira. Akkuma beeknu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam du'a aadaa du'an. Qabxiin afuraffaan yeroo halkanii du'a jira. Akkuma hadiisa Aishaa irraa barannetti rabbi isirraa jaallatu yeroo sanitti mana isii keessatti faanusa keessa zayitan qabdu ture. Kanaaf ollaarraa liqeeffatte. Kunis yeroon isaan du'an yeroo halkanii ta'uu agarsiisa. Timbiitiin sun itti fufuun wayita du'u qaamni isaanii ifa ja'a. Anas rabbi isarraa jaalatu akka jeetti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayita du'an qaamni isaanii ifaa ture. Mul'anni sun xumura irratti eega du'een booda qaama ilma namaa uffatee dachii tanarratti mul'atu ja'a. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eega du'aniin booda Madiinatti awwaalamuu isaanii beekna. Qaamaan lammata dachii tanarratti mul'an. Timbiitiiwwan kitaabban amantii budaa keessatti ibsaman kunniin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malee waa'ee nama biraa ta'uu hin danda'an. It's further mentioned dabalataan kitaaba budaa Sacred Book of the East mujallada 4ffaa fuula 68 fuula 68 irratti tattaagattaan dhufu barsiisaa qofa. they are only preachers. That means Jechuunis budaan dhufuuf deemu sun jechuudha. Akkuma rabbi Quraana keessatti suuraa Al-Gaashiyaa suuraa 88ffaa ayaa 21 irratti fazakkir innamaa anta muzakkir jeeti. Rabbi ayaa kanaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalagaan kee barsiisuu qofa. Nama san qajeelchuun dalagaa rabbiiti jeetti mujjira. Dabalataan Sacred Book of the East mujallada 4ffaa fuula 67 irratti akkana jedha. Gara jannataa seenuudhaaf dalagaan gaariin barbaachisaadha. Akkuma rabbi Quraana keessatti suuraa Al-Asr suuraa 103 ayaa 1 hanga 3 irratti 1 to 3 wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, which means by the token of yeroo nin kakadha dhugumatti namni hongoo keessa jira. Isaan amanan gaggaarii dalagan haqa walii dhaamanii fi obsa walii dhaaman malee. Kanaafuu ulaagaan gara jannataa nama geessu dalagaa toltudha. Kunis kitaabban budaa keessatti ibsamee jira. Dabalataan dammaa padaamattee asuttaa 151 irratti ulaagaan budaa yookaan maayitirii dhufuuf jiruu ibsamee jira. Timbiitii kanarratti inni rahmata ilma namaati jee isa ibse. Tasgabbaa namaati. Inni ilma namaatiif fakkeenya. Inni arjaadha. Akkasumas inni nama dhugaati. Ulaagaaleen kunniin hundi nabiyyii xumuraa fi goolabbii kan ta'an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malee nama biraan ibsan. Kun gabaabumatti waa'ee dhufiinsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kitaabban budaa keessatti ibsaman. it gives the criteria of the Buddha, the final Maitri to come. It says that he will be a mercy to humankind. He will be gentle. He will be an example to humankind.